Korri jarsaf caseffama addua pan Afrika University addua titama jira kora kanarratti ayyoota idila addunyaa fi Afrika tu dhuufanii tu hirmaata jedhame. Zalaalan boruu gabaasa caala barakaa akka ta'anitti qopheessee jira. Hundeeffama yuunivarsiitii Adwaa paan Afrikaatiif kalakkoofsa warra Awurooppaatti bara 2016 akkaan bu'uuraa magaalaa Adwaatti kaa'amee ture. Haala ijaarsaa fi caaseffama akkasumas baajeta ijaarsa isaa ilaalchisee qorri idil addunyaa hayyoota biyyoota addunyaa biroo fi Afrikaa irraa hirmaachise bulchiinsa mootummaa naannoo Tigraay magaalaa Adwaatti gaggeeffame. Kota kora kanarratti hirmaachuu dhufaniin baga nagaan dhuftanii kan jedhan pirezidaantii ixaanaa bulchiinsa mootummaa naannoo Tigraay Dr. Dabratsiyoon Garba Mikaa'eli. Uummanni Itoophiyaa tokkummaan kaanii wareegama kanfalaniin weerara faashistii Itaaliyaanii ofirraa fonqolchan. Injifannoon Adwaas uummata Afrikaa fi gurraachota hundaaf haamilee ta'e. Itoophiyaanis koloneeffattoota injifachuun biyyoota addunyaaf fakkeenya taate. Yuunivarsiitiin Adwaa paan Afrikaanizimis iccitii mo'ichaa dhaloota ammaa fi gara fuulduraaf akka darbu barsiisuun paan Afrikaanizimii lafa qabsiisa. Mul'anni kun akka milkaa'uufis mootummaan naannoo Tigraay deeggarsa hundaa ni godha. Ministeerri muummee duraanii obbo Hayilamaaram Dassaaleny saganticha irratti argamuun Adwaan injifannoo biyya tokkoo qofaa osoo hin taane injifannoo yaadota gurguddooti jedhan. Injifannoon Adwaa interpiraayizii olaantummaa kolonii cabsee ifa injifannoo kanaa keessaan biyyoonni Afrikaa hedduu bilisoomani. Adwaa irratti kan mo'anneef tokko taanee tokkummaan waan dulleefi biyyoonni Afrikaa seenaa kan waliin qooddannu ijaarsi yuunivarsiitii kanaa akka milkaa'u hirmaachuus qabna jedhan. Koomishinerri ixaanaa Koomishinii Gamtaa Afrikaa Ambaasaadar Toomaas Kuweesti Adwaan injifannoo Afrikaanota hundaa isa jalqabaati jedhan. Itoophiyaan mallattoo bilisummaa kabajaa fi mo'icha Afrikaati. Yuunivarsiitiin Adwaa paan Afrikaanizimii furtuu hiyyummaa fi boodattafummaa Afrikaanotaa ta'ee akka tajaajilus kan deeggaran ta'uu dubbatan. Dhaabbata biyyoota gamtoomanitti daayireektarri ixaanaa olaanaa dhaabbata barnoota saayinsii fi aadaa obbo Getaachoo Ingidaa Yuunivarsiitiin Adwaa paan Afrikaa milkaa'ina ajandaa gamtaa Afrikaa 2026 milkeessuuf murteessedha. Yuuneskoonis deeggarsa barbaachisu ni taasisa. Yuunivarsiitiin kun barnoota seenaa Afrikaa quunnamtii odeeffannoo teeknoolojii irratti lammiilee Afrikaa barsiisuun madda hayyoota Afrikaa ta'ee tajaajila jedhame. Caalaa Barakaatu gabaase. Oduudhuma walfakkaachuun Yuunivarsiitiin Adwaa paan Afrikaa giddugala madda falaasamaa siyaasaa dinagdee Afrikaa ta'ee akka tajaajilu ga'een Afrikaanotaa olaanaa akka ta'e simamee jira. Korri kun guyyaa har'aa xumuramee ture kan inni jiru. Riipoortarri keenya Caalaa Barakaa toora bilbila irratti argama Adwaa irraa. Akkam walitti caala? Hello, akkam walitti caala? Nagaa Macaala. Fayyee. Akkam? Fayyaadha. Mee guyyaa har'aa egaa korri kun xumuramee ture kan inni jiru. Mee maal maal irratti fuulleffatee mari'atamaa ture kallattiin gara fuulduraa kaa'ame yoo maali? Tole, galatoomii yeroon egaa waa'ee Adwaa yoo kaasnu seenaa jajjabaa hedduu yaadanna. Seenaa uummata Oromoo keessattuu waa'ee Koloneel Abdiisaa Aagaa, Gabayyoo Gurmuu, Baalchaa Abbaa Malaa, Abdagorgis Dinagdee fakkaasuu dandeenya. Gahee biyya kana kolonii jalaa baasuu keessattuu yeroo Xaaliyaaniin Itoophiyaa koloneeffachuudhaaf gara biyya kanaatti dhufte uummanni Oromoo akkuma lakkoofsa adda durummaadhaan duula jabaa gaggeessuun farda gaachanaa fi eeboo qabatee waraanii waraansisuudhaan injifannoo guddaa kan inni galmeessise. Egaa seenaa Itoophiyaa keessatti illee dhimmi kun bal'inaan barreeffamuu baatus afoolaan waa hedduu ibsamaa akka turee fi hojii qabatamaadhaan. Uummanni Oromoo sabaaf sablammoota uummattoota biyyattii waliin ta'ee faashistii Xaaliyaanii injifachuu keessatti qooda guddaadha kan inni gumaache injifannoo Adwaa kanaan wal qabsiise. Kanuma bu'uureffachuudhaan yuunivarsiitiin Adwaa paan Afrikaa niizimii jedhu kun asitti kan magaalaa Adwaatti kan inni hundaa'e bara darbe dhakaan bu'uuraa kan ka'an yuunivarsiitii kanaaf jechaadha. Egaa amma immoo akkaataa ijaarsa isaa akkasumas ammoo dhimmoota kaarikulamii gara fuulduraa haalli ijaarsa dizaayinii isaas maal fakkaatu qaba akkamiin. Injifannoo kana ibsuu qaba waan jedhu irratti hayyoonni idil addunyaa akkasumas ammoo yuunivarsiitiilee Afrikaa fi hooggantoonni dhaabbilee garaagaraa kora kanarratti kan isaan hirmaachaa turan guyyoota lamaaf kanaafi dhimmi marii isaanii egaa barnoonni maalirratti xiyyeeffachuu qabaa waan jedhu kan isaan addunyummaadhaan kaasan barnoonni kun seenaa Afrikaatiif maddi barreeffama as ta'uu qaba asirraa qorannoon garaagaraa gaggeeffamuu qaba waan jedhu. Akkasumas gara odeeffannoo teknoolojii quunnamtii gama teknoolojiitiinis yuunivarsiitiin kun bal'inaan kanarratti hojjechuu qaba kan jedhu kan kaasanii.
eenyutu barata kan jedhuuf ammoo keessumattuu sadarkaa barnoota digirii lammaffaa irraa jalqabee barattoonni lammiileen Afrikaa sadarkaa garaagaraa irra jiran akkasitti barachuu danda'anii. Yuunivarsiitiin kun gama biraatiin egaa giddugala qorannoo yookiin ammoo giddugala beekumsaa falaasamni siyaasa dinagdee hawaasummaa Afrikaa ittiin gara fuulduraatti hoogganani duubattasummaa fi hiyyummaa keessatti hin baasan asii madduu qabaa kan jedhu irratti walii galame. Egaa keessattuu dizaayiniin isaa ijaarsi yuunivarsiitii kanaa akkaataa injifannoo kana gamtaa sabaa fi sablammoota ibsuu akkasumas ammoo biyyoota Afrikaa hunduma bakka bu'u kan ta'u akka ta'e irratti walii galame. Kaarikulamii isaas egaa kana fakkaata. Madda baajataatiin wal qabatee maddi gaggeeffamaa ture. Maddi baajataa keessattuu mootummoonni akkasumas ammoo dhaabbileen faayinaansii Afrikaa hirmaannaa gochuu qabu waan jedhu bal'inaan kan kaasa turanii. Keessayyuu egaa hayyoonni asirratti hirmaatan dubbiseera. Hayyoonni kun bakki kun Afrikaadhaaf keessattuu iddoo qorannoo itti gaggeessanii waan hunda Afrikaan injifachuu dandeessi. Akkuma olaantummaa kolonii asitti injifatte hiyyummaa fi boodattafummaa akkasumas ammoo injifattee addunyaa hundaati fakkeenya ta'uu dandeessi. Yuunivarsiitiin kun ammoo yuunivarsiitii Afrikaa hundaati kan gurraachota hunda bakka bu'ee ibsu. Kanaaf gumaachi nurraa eegamu gama beekumsaatiin gama maallaqaatiinis cinaa dhaabbanna waan jedhu kan isaan bal'inaan kaasaa turan. Egaa yuunivarsiitiin kunis gara birrii biiliyoona 10 akka fixu tilmaamamee jira. Madda baajata kanaanis wal qabatee dhaabbilee garaagaraa irraa akka argamu kan ibsamaa ture. Gardumaa irratti yeroon daawwannaatu gaggeeffame. Daawwannaan kun Aksum dabalatee siidaa Aksum kan qaroomina uummata Afrikaa kana ibsu kan bakka bu'u keessattuu mallattoolee garaagaraadha naannoo kanatti kan argamu. Uummanni Kuush gahee guddaa akka qabu qaroomina kana keessatti mallattooleen ibsanis naannoo kana jiru muzeemii yookiin godhan baachi jiru daawwatameera. Tarii yoo nagaama ta'e caalaa guyyaa korri kun gaa bara darbes adeemsa akka adeemsifame ni beekama. Tarii yoom guyyaa bara kam akka saaqamu wanti iftoomsame yoo jiraate isaan yaada kee agolamu? Barri inni itti eegalamu ammarraa jalqabee dhuma bara kanaarraa jalqabee gara ijaarsaatti akka galamuu fi faakaltiin yookiin immoo muummeewwan barnoota tokko tokko ni banama. Bara dhuftu bal'inaan ijaarsaas ni gaggeeffama waan jedhuudha kan kaafame yeroon. Egaa haalli waliigala jiru kanuma fakkaata. Riipoortara keenya Caalaa Barakaa Adwaarraa dhimma yuunivarsiitii Pan Afrikaa Adwaa ilaalchitee gabaasa nuuf dhiyeessitee fulfaadhu siin jedha. Horaa bulaa.